Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya kan keessaa fi ala jirtan, kan kaabaa kibba jirtan, hundi keessanuu baga irra geessan. Sagantaa ajaa'ibaa takka qabannee dhiyaannee jirra. Sagantaan tunis maali jennaan, sagantaa ajaa'ibaa qophii daa'immaniiti. Dhiyoo tana daa'imni warra dhiichisa fa'aa beeku feesbuuka irratti ol baasanii dandeettii addaa qaba jedhan. Warra shaggooyyee fi waan adda addaa beeku jechuun waan haraam. Kana dandeettii addaa qaba jedhanii feesbuuka irra baasan. Sagantaa tanarraa waa hedduu barattan. Dandeettiin ijoollee teenyaa maaliin akka irratti hojjechuu qabnu, ijoollee tana akkamitti akka guddisuu qabnu, akkamitti akka da'awaaf leenjisuu qabnu. Mee nama xiqqaa isin asii gartan kana Hamdii jedhama maqaan isaadha. Akkasitti mee isa kanaa wajjin turtii gaarii asirraa waa hedduu barattanii akka ilmaan daa'imman ammaan tana guddachuu jiran leenjisaa ibaadaa yoo'aa'uu da'awaadhaan guddisan, akka itti leenjii da'awaa barsiisan mee fakkeenya micaa kanarraa fudhadhaa isiniin jenna. Akka laaltan kanaa mi keessa guddaadha Hamdiini. Gama ustaaz Hamdiittiin isin dabarsa. Wayilal liqaa. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا أوصيكم بنفسي بتقوى الله جل جلاله. أيها الآباء والأمهات، أيها الشباب والفتيات، أيها العلماء والخطباء، أيها التلاميذ، إخوة الإسلام والإيمان، أحييكم بتحية الله وها هي السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. في الصمت من كثرة الكلام، callisuu filatuudha haasawaa hedduurra. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال، أبي موسى الرئيس يوديس رب الرجالة، قال نجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي نجي أي من سلم المسلمون المسلم. المسلم muslima jechuun، من سلم المسلمون nama muslimni nagee irraa ta'e، من لسانه arraba isaarraa، ويده harka isaarraa. رواه البخاري ومسلم والترمذي والنسائي. Isaan akka kanaatu nuuf odeesse. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص الرئيس odeessa، رضي الله عنهما، ربي isaan lameen irraa waa jaalatu، عن النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaan rabbi، قال ni je، المسلم muslima jechuun، من سلم المسلمون nama muslimni nagee irraa ta'e، من لسانه arraba isaarraa، ويده harka isaarraa. والمهاجر dhoorkamaa namaa jechuun، من هجر nama dhoorkame، ما نهى الله عنه waan rabbiin irraa dhoorke irraa. رواه البخاري ومسلم. Hadiisa kanaas Bukhaarii Muslimtu nuuf odeesse. وعن عبد الله بن مسعود الرئيس odeessa، رضي الله عنه، ربي irraa jaalatu، قال ni je، سألت nin gaafadhe يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaa rabbi، فقلت nin je، يا رسول الله yaa ergamaa rabbi، أي الأعمال أفضل irra caalaan dalagaa maal؟ قال ni jeen، الصلاة على ميقاتها salaata yeroo seerratti jechuudha. ثم ماذا يا رسول الله eeganaa maal yaa ergamaa rabbi؟ أن يسلم الناس namni nagee ta'udha، من لسانك arraba keetirraa. وعن عقبة بن عمرو الرئيس يوديس، رضي الله عنه، ربي الرجالة، قال نجي، فقلت نجي يا رسول الله يا أرجم ربي، ما النجاة wanti qixaaxa rabbii jala nama baasu maal؟ قال ni jeen، أمسك عليك arraba kee qabuun sirratti haa jiraattu، وليسعك بيتك hanqina mana keetii qofa beeki، وابك booyi، على خطيئتك dilii tee qofaaf booyi. رواه أبو داود والترمذي. حديث أنس أبو داود في الترمذي nuuf odeesse. وعن ثوبان رضي الله عنه قال، ثوبان رئيس يوديس، ربي الرجالة، قال ni je، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaa rabbii kana jeeje، طوبى jannataa jira، لمن ملك لسانه nama arraba isaa qabeef، وليسعك بيته nama hanqina mana isaa qofa beekeef، وبكى nama boo'eef، على خطيئته dilii isaa qofaaf nama boo'eef. رواه الطبراني في الأوسط. حديث kanaas Xabraanii fi Awsaatiin nuuf odeesse. هذا وآخر دعوتي أن الحمد لله، وإلى لقاء آخر بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kunoo akkuma dhageeffattan kana waa faaruu maqaan qabu, faaruu hujiitis ni qaba. Warri immoo isin daawwachaa jirtan maashaallah irraa jaadha. Rabbi bakkaan haa ga'u mucaa kana. Arraan tana ijoolluma tana gaafa sheekkan.